Irratti mee isin hunduu bakka takkatti obboleettii teenna tanu biraa dhabamte yaadannaa, obboleettii teenna Hayaatiin Rabbi nama jannata haa godhu asumaa yaadanna. Rabbi rahmata haa godhu. Silaa isilleen jiraattee yoo kana nu wajji dhaabbatti. Rabbi nama jannata isii haa godhu, isiin irraanfannu, obboleettiin onne keenya keessa jirti. Rabbi rahmata haa godhuu fi du'aa yeroo hundi goonaaf hin irraanfanne. Himi ibsii, himi seenaa abdii qophee, himi ibsii, himi seenaa haaloo daawwee, himi labsii, himi Abubakar Musaa, himi Ayyuu. Daawwattoota keenya, akkam jirtan? Baga dachaa tachaa guyyaa biraatiin viidiyoo biraatiin dachaa jirra. Isin bakka takka salaama gaafadha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh jechuun koomentii jalatti barreessaatii like gochuun eegalaa isin jenna. Viidiyoolee duraanii warra argee yoo jiraatan, piraankii ajaa'ibaa Hafiiza irratti dalagnee turre. Piraankiilee adda addaa, dullachallee, dullattillee, waa hunda qopheessinee turre. Akkasittiin diddeesillee diqqallee miskiitichallee biyya basoo godhaaf jettu, qixxaa godhaaf jettu. Bassoo godhaaf jee. Nama kanaan dura godhe ofii argite moo mammaaksuma oofte? Nama godhuuf isa waan biraa dhabe arge. jechuudha. Innaa yoon fi inni miskiina ta'e. Silaa ati osoo waa dhabdeetu dhabdee jaalaluma saniifuu biyya sanuu qixxaa gootanii nyaata inni. Hin nyaatu. Hin nyaatu. Hin nyaatu. Maaliif taanaan biyya waan hin nyaatamneef. Tamaam, wanti kun mammaayisummaan kun lafa ka'een dhufu beekta? Lafaa ka'een dhufu. Ha? Maalirraa fiddee? Maalirraa fidde? Akkanumatti hin fide. Kama nyaatu yoo argiteertu? Laa, hin finne. Hin nyaanne. Hin jiru. Hin jiru. Akkasii hordoftoota daawwattoota keenya, sagantaan keenya akkuma fufee jira. Hanga ammaatti isii Hafiiza piraankii godhatu turre. Amma booda piraankii isin goonu amma ka xumuraati. Waa hundaafuu mee bakka takkatti harka dhiyaa fi Hafiiza bagga maddee ani mabrook. Keekiin nu haa dhufuuti, keekiin dhufeetiniin maaliif akka ta'ellee itti qophoofnaa. Keekii eenyu nu fida deeme? Keekiin nu dhufaa, eega keekiin dhufeen booda maaliif akka ta'e eewa. Mee ati onnaa ka'e takka gaafii sirraa qaba. Onnaa ka'e. Eewa. Ati amma mee hanga amma piraankii dalagaa turre, dullachaa dullatti maali jedhanii xiqqaa jedhanii turre. Dhugamaan osoo amma Hafiizaa tan ta'e taatee baarsii hayyama isii kenne maal si dhagayama? Oonuu qabin waan si dhagayama. Gammachuu guddootu na dhagahama. Jalqabumaa akkaan gammaduufin akkaan harkadhuufin itti dhufe waan ta'eef, an ammaas yoon harkadhe gammachuu guddootu na dhagahama isin naaf eeyyamnan. Numaan fadha. Ati ammallee nama feetee ilmaan keessa dhugaadha moo sobaan nama feete? Jaartii fi ilmaan keessa dhugaadha moo sobaan? Hin qabu, lakki, ilmaan. Ilmaanis hin qabu, jaartiis hin qabu. Hafiiza akkas jedhaati maal jetta too itti kennu? Hafiiza, osoo amma dhugamaan katamaa ta'uu baatee inni dhugamaan kan kee ta'e. Osoo amma dhugamaan katamaa ta'uu baatee inni dhugamaan. Khaxabaa ta'uu baatee inni dhugumaan silaa kiyyatee dhugaa ni fedha. Ni feeta? Ee, ni fedha. Majammaraa ni fedha jeera malee osuma isin naango irratti. Ee, wajjin ni fedha. Majammara illee wajjin feeta? Duraanuu yaani silaa ilmaanii naaf haan bu'uu baattanii fedheen ture. Ilmaanii naaf haan buutan waan ta'eef ilmaan saniitu isaas na jibbisiise. Waan ilmaan qabeettanii fi booda deebi'e malee fedheetumaan ture duraanuu. Saniifuu ee, fedheetiin ture. Saniifuu inni deebi'ee ilmaan hin qabu taanaan innillee mataa kiyya gubbaadha. Ee? Ee. Yoo ilmaan qabate miila kee jala. Yoo ilmaan ni hin jiru ree asla miiluma san jalaa. Hafiiza, amma waa shakkaa jira. Tole. Ni fedhaa kan heddummeesse, innis ni fedhaa kan heddummeesse. Waan kana har'uma nu jenneef kakaasta moo duraa wal fedhaa turtan isin? Waan obboleessi kiyya mucaanis naa jabee jira. Mucaan ni ta'e. Naa jabee Mucaan ni jira. ta'e. Mucaa si ta'e? Ee. Maal si ta'e? Mucuma kana agartee. Takkaffaa dhaabbina isaa. Takkaffaa dhaabbina isaa. Lammaffaa bareedina isaa. Sadaffaa nyaara isaa. Afuraffaa Duras argaa turte jechuudha. Laala turte jechuudha. Ammumaan arge lakkee. Atillee ati hoo har'uma atillee akkuma jennaan fedhuu eegalte moo dur fedhaa turte? Anti egaa inni akkuma beekamu jalqabumaa osoo isin na quban qabne waan inni duubaa jaaladhee jiruuf obboleessiitis na hayyamee waan jiruuf an jalqabumaa gammachuun na dhagameetiin dhufe. Mabruuk jennee jirra. Waa hundaaf baga gammaddee nuu fidi. Keeka nuu fida. Kalaas, keeka murraa waan akka ta'e asirratti surprise kanallee eenyu si godhee ni himna. Maaliif godhame akkasitti si himna jechuudha. Akkasii. Osoo amma dhugaan inni Bahariin gaafate, osoo inni dhugaan Bahariin gaafate, Bahar hayyamee kenne, osoo hayyama kan kee osoo sin gaafatin osoo isaaf tole ani si hayyamee jira jedhee maal si dhaga'ama? Osoo inni isa aanan gaafatin gurbichi inni kun si taa jee dirqamaan na kenne illee, maaliif taanaan yoo inni obboleessa kiyya amala isaa laalee itti na kenne amala isaati rakkoon qabu, waan obboleessa kiyya jaalatan inni illee ni jaaladha. Kanii fi Ameerikaa sanuu dullacha yookaan tujjaara jennaan hin jibbee malee waan inni godhu jibbeetii miti aslaan. Waa inni naan jiru jibbeetii miti. Kanaafuu amma walumaa gala kun si ta'eera jechuudha. Eh, Deebitee ammas booda yaada hin jijjiirtu jechuudha. Abadan. Hin jijjiiru. Yoo jijjiirte akkam si goona? Si tumna? San seeruma na murteessita seerumaan. Hundi keessa nama isin hundinuu dhaabadha amma. Baara isin nu kottu. Akkas hordoftoota daawwattoota keenyaa kun amma namuudha dhaabatee jira. Wanti dhadhaabatanii koo maalii dhugaa jirtu amma Hafiizaan haga ammaa hin beektu. Hafiiza himuu deemna. Hafiizatti himnaa hanga ammaa dhugaa hin beektu. Hafiiza maal isa dhagahaa jira? Maal akkanatti hollatte? Maaliif hollatte? Ewa, haflaan kun amma kan dhugaa hanga ammaa piraankii dalagaa turre piraankii keenya xumurree jirra. Viidiyoolee hanga ammaa dalagaa turre kunillee keeti. Sheeka keenya muruun duratti mee isin hundi bakka takkatti. Takkatti obboleettii teenya tanu biraa dhabamte yaadanna. Obboleettii teenya hayaatiin rabbi nama jannata haa godhu asumaa yaadanna irrafannu. Rabbi rahmata haa godhu. Silaa isinillee jiraattee yoo kana nu wajji dhaabbatti rabbi nama jannata isii haa godhu isiin irraanfannu obboleettiin onna keenya keessa jirti rabbi rahmata haa godhuu fi du'aa yeroo hundi goonaaf hin irraanfannee akkasii. Akkasii itti aansuudhaan gara sagantaa keenya itti aansuutti deemna keeka muraaf deemna jechuudha. Hafiiza and tube jedha. Akkasii Hafiiza bagga gammadde. Akkasii Hafiizan onneen dhahaa jirti. Dub dubin dhageettan fakkaata sagalee as keessatti. Dub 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 goota akka dibbee wanti. Akka dibbee warra raagaa miti mana raagaati moo mana eenyuti? Mana akkasii. Kanaafuu amma keeka osoo hin murin dura gara sagantaa keenyaa waan nu barbaachisu Bahar itti nuuf himee itti nuuf ibsee ka'ee isiin yoo hayyamte jette waan godhamu sun nuuf godhameetiniin keekni nuuf muramee nullee immoo nyaannee waan mi'aawu isiniin illee mi'aa jennee du'a isinii goona jechuudha. Wanti qopheessiteef maali akkamitti dhufe akkamitti gaafatee Hafiizaa maaliif haflaa gootee fi eenyu godhee fi kanallee Hafiizaa amma dhugaa jirtutti nu himiti. Gara sagantaa keenyatti kun. Bareedaadha. Akkuma Sayidoon jee wanni hilaa amma dalagaa jirruuf piraankiidha. Ammoo reefu jalqaba akkumaan isiniin jeetti sapiraayii jira. Sapiraayii kana keessatti piraankiis ni daleeyna ammoo wanni dhugaatis ta godhamu ni jiraan jee wanni dhugaa sun maali taammarra jirru tana. Dhugaa rabbii dubbachuuf Maamma Shamsuddiin jalqaba anaa fi obboleessa isaa guddaatu wal beeka. Biyyarraa jechuun nuti naannoo takka Hafiizaan hin beeytu. Akkasitti ka'ee na bira dhufee Hafiizaa teenyaa dalagaa baadiyyaa jirtu na dhufee Bahar naa fi Hafiizaan takkaa laayina gubbatti illee FB'n illee wal dubbifnee hin beeynu naa taatee jirtii ati obboleessa guddaadha sillee ni kabajjii viidiyoo teessan hordofaatiin ture naaf kannii naan jee Maamma dhuguma ammoo dhugaaniin jaaladheetiin jira ammoo isii dubbisuu hin dandeenye saniifuu obboleettii teeti yoo karaa nagayaatiin suma gaafadhe irra bareedaadhaa naan jeetiin marabbaa rakkoon qabu anis Hafiiza niin himaa fi waaniin an jee isiilleen hin didduu anis abdiin qaba. Akkasitti dheengadda dhuftee guyyaa lama dura dhuftee isiin anumaan yaamee fidee waan kanarraa waa takka hin xuyinee fi aflaan sii godha kafatiyaan jetteen malee ani ammumaan asitti ibsee fi akka piraankii irra dalagaa turre sanitti isinuu gartanii ammoo dubbiin dhugaadha Maammat nama jaartii fi ilmaan illee qabuu miti nama akkasiiti koba jireessa dargaggeessa amma lafaa ol ka'ee qeeroo biyyaa dhagaa nu haraa karaa nu cufaa turte kun intala takka nama gaafatee dhabuum intala kudhayyoo nama gaafatee ani gama baariin harkachuu qabaan ja'a Hafiizaa waan jettu isii beeka. Hayyamtee fi hayyamni deebii kan kennu deebisi. Okay, መጀመሪያ irratti isiniif hayyameen ture akka yaani isa kana ni sittiin si kennaa gisee baar jedhu anilleen hayyameetiin ture dhugaa rabbii dubbachuudhaaf ilmoo qabaatuuf booda na deebise malee hayyameetiin ture saniifuu ammallee deebi'ee yoo inni ilmoo hin qabaanne rakkoo hin qabu yoo jaartiis hin qabaanne rakkoo hin qabu ani isa malee. Yoo qabaates rakkoo hin qabu. La yoo hin qabaanne rakkoo hin qabu. Yoo qabaates yoo hin qabaannes rakkoo hin qabu. La Yoo hin qabaanne. Yoo hin qabaanne rakkoo hin qabu. Takka qofa yoo qabaatte. La takkallee. Akkasii kalaas as kennan asii dubbata. Amma hayyamtee? Mabruuk harka dhiyaafi. Akkasii Hafiizaan hayyamtee jirtii galatoom jennu obboleessi kan kee kabajjee ka takkuu isallee hin beekin ka isallee wal janajjanteen argin jaalattee hayyamuu keetiif galatoom isin jecha maali? Waa sodaatte. Janajjanaa turte jechuun ta'e malee lafa kaatee isin hayyamtu. Wal beektan sansuuta irra geenna sansuuta irra geenna sansuuta irra geenna. Akkasii warra daatota kan haga ammaa piraankii isin heddummeessaa turre amma sagantaa gara dhugaatti deemaa jirra. Jarri walii hayyamanii waan qopheessaaf godheefit isinuma beeksisuuf jecha yuutuubii isiit irratti wal qabannee yookaan qaadhimadhee kan jedhu qof beeksisuu fi sagantaan biraa immoo akka aruuzaa yookaan immoo akka Amartii bitee itti kaa'u kunniin immoo haflaa biraatiin isiniif dhufti jechuudha. Yoo sargis taate saalaa keessatti waan ajaa'ibaatiin qabattee isin dhufti, isin du'aa godhaati. Hanga saniif amma jarri lamaan tokko ta'uu walii ayyamanii jiranii. Baharillee kanaaf nama hunda waameetiniin nama beeksisuuf osoo fakkeenyaaf Karamaayyoo osoo wajjin deemaa kan jiraatan taate, osoo viidiyoo illee wajjin kan dalagan taate, akka namni si shakkiin, akka namni waan jenneef, jarri lamaan ka walii ta'uu rabbi jara lamaan waliif barreessee fi walii hidhaman kan jedhu haaluma kana isiniif beeksisuuf kana finne. Ammaaf waan qopheessanuuf qopheesse, eegasii keekin nuuf muramaa jechuudha. Maal nu qopheessite? Ni gaggabdamoo ni jilbiffatamoo? Bishaan qabbanaa kenna. Bishaan qabbanaa eenyu kenna? Isaaf immoo? Eesumaaf. Isaaf immoo isii kenna? Isa. Maal haa ta'u? Lallaafu jira. Akkasii hordoftoota teenya kennaa, akkasitti nu wajjin tura jennaa, eegasii keeka murannaa jechuudha. Harka dafaa kaa. Miskiinaa tayyaanii fate. Amartii miskiinaa hidhaa turan isin baduun dhabdu. Amartii miskiinaa hidhaa turan baduun dhabdu, barbaaduu jirani. Harkaa baduun dhabdu. Isiinuu miskiina barbaadee turte, amartii miskiinaa kan jedhan bade. Akkasii hordoftoota daawwattoota keenya. Daa'e godha. Dafaa kaa. Turtan. Amartii bitee inni dura kiisuma ofii keessan kaa'u. Haga nama kennee dubartiin balleessitu. Yookaan dubartii ofii godhatteetiin inni jettee ofii godhattee balleessitee. Argamtee? Alhamdulillah. Eewa, jaayiza? Kalas, hordoftoota daawwattoota keenya, amartiin dhabamtee jirti. Viidiyoo itti aanuun eeggadha. Akka amartiin dhabamtee anuma qofa beeke. Jarri barbaadaa jiranii, viidiyoo itti aanuun eeggadha isin jenna. Viidiyoo kana kalas jalaa dhaabeetiniin viidiyoo itti aanutti amartii goona.